horii hordofaa kan jirtanii kanan duras waaqayyoo karaa sagalee isaa guddaa nu eebbisee namoonni baay'een YouTube keenya kanarraa hiikamsa guddaa arganii namoonni dhugaa ba'an danuun jiru. Ammas waaqayyoo yeroo yerootti sagalee isaatiin hojii gurguddaa akka inni hojjechaa jiru social media kanarratti argina. Dhaloota baay'ee waaqayyo hiikee dhaloota baay'ee birmaduu baasee fooniif hafuuratti namoonni baay'een hiikamanii hojii wangeelaa hojjennu kanaan sagalee waaqayyootiif yookiin hojii waaqayyootiif ulfina kennaa jiru. Har'as gara galma bakka waaqeffannaatti argame ergaa guyyaa har'aa qabnu dabarsuudhaaf dhiyaadheera. Namoonni ergaan kun simbira ga'uu waaqayyo akkuma dubbate akkasii godhu nama jechuudha. Macaafni qulqulluu hojii ergamootaa boqonnaa 27 boqonnaa 28 waan dubbatu jira. 28 dubbiseetan ergaa guyyaa har'aatti gala. Akka jedha 28 tokko kaase. Nuyis du'a erga oollee biyyichi bishaan keessaa sun Malaaxiyaa jedhamee akka waamamu barre. Namoonni biyya sanaas jaalala guddaa nutti argisiisani. Bokkaan hin roobaa hin dhaamotas waan tureef ibidda qabsiisanii hunduma keenya ofitti waamani. Phaawulos anxaxii qabaa tokko ammaaree ibiddatti naqnaan bofti hadhaa qabu tokko qoraanicha keessaa ho'a ibiddaa otoo baqatu harka Phaawulos ciniine. Namoonni biyyasii immoo boficha harka Phaawulositti rarra'ee yommuu argan namichi kun nama gumaa ta'uu isaa hin mamsiisu. Galaanaan nyaatamu yoo oole iyyuu adamni gumaa isa hin jiraachisu waliin jedhan. Phaawulos garuu boficha sanaa ibiddatti gadi urgufee omtus itti hin hammaanne. Isaan immoo amma dhiita'a yookiis amma lafa dha'ee du'a jedhanii eegani. Yeroo dheeraa erga turaniis waan tokko illee akka irratti hin ta'in arginaan yaada isaanii geeddaranii inni waaqayyo tokko jedhanii jedha. Har'a sagalee waaqayyo kan nuti dhageenyu waaqayyo si oolchaa kan jedhu irrattan dubbii waaqayyo dubbadha. Dursinee egaa sagalee waaqayyo hin kadhanna. Gooftaa jabaa guddaa aangoo qabeessa taate. Barri mootummaa kee kan hin dhumne aangoo guddaa kan qabdu qajeelaa qulqulluu waaqa bara baraa maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Egaa carraa nuu kennite. Egaa deebinee fuula kee duratti akka wal argamnu guyyaa haaraa kanaa akka argannu waan gooteef galanni guddaan siif haa ta'u. Ati hojii ati hojjettuun dhaloonni baay'een birmaduu ba'u. Ati waaqa dubbattee cal jettu otoo hin taane waaqa dubbattee hojii hojjettudha maqaan kee ulfaatu. Ammas ani ganama kana waan hin jedhu tokko qabaa. Dhaloonni sagalee kana dhaga'an lafa sagaleen kun ga'u biyya keessaa biyya alaatti fagoof dhiyootti haalelluuyaa. Annan dubbadhaa ardii Awurooppaa ardii Eeshiyaa keessatti hojii guddaa akka hojjettu nan amanaa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Egaa hojii keetii galanni siif haa ta'u. Dukkana ri'atta, hidhaa hiikta, wanjoo cabsita, dhukkuba rukutta, waan nama nyaate, dhiiga namaa, narvii namaa, lafee namaa keessaa gubdaa galanni siif haa ta'u. Egaa amma balbala cufaa, yaada cufaa, jireenya cufaa, abdii kutannaa keessa kan jiran gaafa sagaleen kun bira ga'e humna dhiiga Iyyesuus isa lola'een iddoo qabaman sanaa haba'an. Wanjoon kamuu kan cabe haa ta'u, hidhaan kan hiikkate haa ta'u. Oolchuudhaan wajjin ta'e iddoo rakkinaatti, iddoo dhiphinaatti, iddoo abdii kutannaatti maqaa Yesuus Kiristoosiin harki kee wajjin haa ta'u. Dhukkubaan kan rakkatan, mana yaalaa garaa garaatti kan rakkatan, sagaleen kun lafa ga'utti ani nan erga humna waaqayyoo maqaa Kiristoos Iyyesuusiin. Dhukkubatti yaa waaqayyo gooftaa sireerra ciisanii kan jiran, mana yaalaa garaa garaatti dhiphinarra kan jiran, akkuma kanammoo mana hidhaa, mana rakkinaa, iddoo dhiphina garaa garaa keessa kan jiran dhiiga Yesuus Kiristoosiin kan hiikamanaa ta'an. Maqaa Yesuus Kiristoosiin dhukkuba irra jiru yaa waaqayyo caba haa ta'u. Maqaa Yesuusiin naafummaa haa ta'u, jaamummaa haa ta'u, duudummaa haa ta'u, dhukkuba kalee haa ta'u, dhukkuba garaachaa haa ta'u, kaansarii haa ta'u, HIV haa ta'u, dhukkuba tiruu haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin dhukkuba sombaa haa ta'u, dhukkuba sammuu haa ta'u. Waan qaama namarra jiru hundumaa maqaa Yesuus Kiristoosiin fayyinni isaan bira haa ga'u.
dhukkuba afuura kan qaban isaa fayyan, kan dadhabanaa jabaatani, humna kennu wajjin ta'e, araara kennu baay'isi. Ammaa kaasee yaa Waaqayyo dubbii dubbatamu nurratti hojii guddaa ittiin hojjedhu si'a galatu maqaa Yesuusiin. Ameen. Egaa Waaqayyo si oolcha gaafa jennu oolchuu Waaqayyo beekuu qabna. Sababiin isaa Waaqayyo nuti amanannee Waaqa jiraataadha, Waaqa hojii hojjetudha, Waaqa dhaga'u, Waaqa deebisudha. Waaqayyo baroota keessatti dhaloota oolchuudhaan kan beekame yookiin immoo kan beekamudha. Macaafni qulqulluu oolchuu Waaqayyo gaafa kaasu seera uumamaati amma mul'ata Yohaannisitti namoota Waaqayyo oolan baay'ee isaanii kaasa. Maal keessaa oolanii? Rakkina gurguddaa, dhiphina gurguddaa, qorumsa gurguddaa, wantoonni namni hin darbine baay'ee namoonni Waaqayyo keessa darbaniiru, har'as darbaa jiru jechuudha. Inni guddaan oolchuu Waaqayyootiif rakkinni nuti jabaadha jennu, dhiphinni nuti jabaadha jennu, qorumsi jabaadha nuti jennu hundumtuu oolchuu Waaqayyo hambisuu hin danda'u. Waaqayyo gaafa nu oolchuu barbaadu ibidda keessatti sin oolchaa, qorumsa keessatti nu oolchaa, hidhaa keessatti nu oolchaa, iddoo namni nyaatameera jedhettis dhufee oolcha. Oolchuu Waaqayyo iddootti nu qaqqabu hin beeknu, garuu oolchuu Waaqayyoon argina. Kanaaf iddoo kanatti hojii ergamootaa barreessaan kun gaafa kaasu waa'ee hojii ergamootaa boqonnaa 28 lakkoofsa 1 kaaseetu du'a erga oollee jedhee jalqaba. Du'a erga oollee inni jedhu sun du'arraa afuu keenya, erga du'arraa afne, erga du'a miliqne, erga du'a harkaa baane, erga du'a bira dabarre nuti du'a harkaa baane erga jiraataa taane, erga gara jireenyaatti ceene yookiin immoo erga jireenyatti dabarree biyyi sun maal akka taate barreedha iddoo kanatti. Inni guddaan namni of kan beeku, namni Waaqayyoon kan beeku, namni harka Waaqayyoo kan beeku, namni fayyisuu Waaqayyoo kan beeku erga ooleedha. Namoonni baay'een oolchuu Waaqayyoo gaafa argitan keessi keessan hin gammada, keessi keessan hin boqota, keessi keessan waan haaraa akka argu godha. Kanaafi 27 irratti innaa kaasu du'a erga oollee inni 28tti jedhu kun 27 irratti namoonni markabaan deeman suni qilleensi jabaan 27 hojii ergamoota 27:13 irraa kaasee qilleensi jabaan gaafatti ka'u dhumneerra, banneerra, nyaatamneerra jedhanii midhaan lagatanii adeemsa 7 guutuu rakkina guddaa keessa turan, dhiphina guddaa keessa turan, raafama guddaa keessa turan, sodaa guddaa keessa turan, kan nama dhibu injiraanna kan jedhu itti mul'atu ture. 27 lakkoofsa 13 irraa kaase qilleensi baay'ee jabaa humna qabu itti bubbisaa dhufe raafama guddaa isaanitti kaase, dhiphina guddaa isaanitti kaase, abdii kutatanii hin nyaannu hin dhugnu silaa duunaa jedhan. Baroota keessatti wanti abdii nama kutachiisu baay'eedha. Hin jiraattu kan jedhu baay'eedha. Naman taatu kan jedhu baay'eedha. Si'achi kan kee dhumeera kan siin jedhu baay'eedha. Kanaan boodammaa cufameera kan kee kan jedhu baay'eedha. Namoonni Waaqayyo iddoo kanatti abdii kutanii bakka dhumuu keenyaa kanarra oo kan nu qaqqabu hin jiru gaafa isaan jedhan waaqni inni lafaaf samii uume, waaqni inni jabaa ta'e, waaqni inni aangoo qabeessa ta'e, waaqni inni irreensaa jabaa ta'e, waaqni inni du'a gidduu galuu danda'u, waaqni inni rakkina gidduu galuu danda'u, waaqni inni dhiphina gidduu galuu danda'u, waaqni inni du'a gidduu galuu danda'u sun isa ati rakkattu gidduu galuudhaaf samiirraa sagalee erge. Har'a ergaan sinii qaba namoota sagalee Waaqayyoo dhageessan kana. Lafa sinnaa dhume jettanitti, lafa kanarra hin jiru jettanitti, lafa kanarra abdiin qabu jettanitti, lafa kanarra natti dukkanaa'eera jetta, karaan ba'umsaan jiru lafa jettanitti. Haleluuyaa. Iddoo kana ba'uun danda'u nyaatameera, naa dhumeera, kanarra ammaa kan koo dhumeera, waan mala qabu miti dhimmi kun iddoo jettanitti sagaleen Waaqayyoo dhufee oolcha. Oolchuu Waaqayyoo mana hidhaa galee oolcheera. Oolchuu Waaqayyoo hoddoo rakkina cimaa keessa galee oolcheera namoota Waaqayyoo. Har'a si oolcha Waaqayyo. Haleluuyaa. Yaa nama eenyunnaa qaqqaba jettu. Lafati jirtu firri hin jiru ta'a. Lafati jirtu namni harka si qabu hin jiru ta'a. Haleluuyaa. Lafati jirtu namni yaada si cimsu qabu hin jiru ta'a. Har'a marmarattee teessa ta'a abdii kutte. Haleluuyaa. Natti dukkanaa'eera jettee teessa ta'a. Kanarra ani malan qabu kan koo dhumeera jettee teessa ta'a.
Hin beekamu garuu sagaleen kun akkasiin jechaa jira. Har'a oolchuun hin sifaana ta'a jedha Waaqayyo. Hallelujah. Waan itti rakkattu keessaa si oolchuudhaan, waan itti dhiphattu keessaa si oolchuudhaan Waaqayyo sifaana ta'a. Isa godhataniif Waaqayyo markabicha akka inni caccabu godhe. Har'as nam milkaa kanatti jettee qabattu si harka yoo diigame Waaqayyo deebisee waa akka ijaaru bara. Waan ati qabatte yoo bade Waaqayyo deebisee waan haaraa akka fidu bara. Haa ta'u malee akkuma Waaqayyo jedhe markabichi hin caccabe. Eessatti? Galaanuma irratti. Galaana isa jedhu kana addunyaan nuti keessa jiraannu kun bifa galaanatti yoo fakkeeffamte Waaqayyo biyya lafaa kanarra gaafa ati jiraattu waan ijji keerra jiru si harka diiga Waaqayyo beeka. Si harka balleessa Waaqayyo. Iddoo tokko tokko akkas jedhu itti si dabalamaa hin jee akkana ta'a isa kana miti ani sittan hima. Waan ijji keerra jiru dursee si harka diiga Waaqayyo. Iyyoob ijoollee isaayyuu harkaa dhuman. Qabeenyi inni qabu harkaa dhuman. Foon inni qabu kunuu raamma'ee raammoo keessaa yaate deemtu ofitti deebiseetu kottu Waaqayyo wayiif na bira si kaa'edha. Firri isaa baay'een dhufaniitu maal eegdamma waaqni kun kanarra maal gochuudhaafi? Ijoollee kee fixe, qabeenya kee fixe, siinuu si tortorsee kunoo daararra si teessisa miti. Fira koo gaafa waan bal'aatti ba'uudhaaf deemtan bitaan mirgaan kan ursu baay'eedha. Maaliif? Waa sin fuuldura jira. Amma sittan deebi'a. Gaafa Waaqayyo waa itti sin baasu barbaadu bitaan mirgaan kan si faana ursu baay'eedha. Haleluuyaa. Waa jiraadhaaf. Waa ta'uudhaaf nan dubbadha namaa baasee keeterre behesse. Annama amanu tokkotti nan dubbadha. Gaafa bari'uudhaaf jedhu fira koo dukkanni hammaataa deema, itti dabalaa deema, humna godhachaa deema. Maaliif? Barii tariifachaa jira. Nan dubbadhaani bara dukkanaatiin kan barri kee dhume amma bariin si ariifachaa jira humna dhiiga oolichaati. Barii haara si ariifachaa jira. Barii mul'ataa, barii abjuu keeti isa argitetu si ariifachaa jira humna dhiiga oolichaati. Argitu malee hin duutu, qabattu malee hin duutu, galateeffattu malee hin duutu, otoo si biran gahin hin duutu humna maqaa Yesuusiin. Namoonni baay'een meerrinni Waaqayyo naan jedhee nafe kan jettani namni akkamitti hambisa Waaqayyo nama mitiin? Qorumsi sitti baay'achuun, rakkinni sitti baay'achuun, lolli sitti baay'achuun, namoonni walii galanii dhimma kee ukkaamsuun, waajjira hojjettutti, iddoo nagaddutti, lafa kamiyyuu jiraadhu sitti marsuun isaanii sun isa Waaqayyo jedhe hambisuu otoo hin taane Waaqayyo ittiin si ilaalaa jira. Waaqayyo ittiin si ilaala. Kanaan markabni hin caccabe haa ta'u malee lubbuun nama tokko waan taane nama ce'ani. Haa ta'u herga ce'anii garuu 28 irratti kanaanan xumura. Herga du'a oollee biyyichi bishaan keessaa sun Malaaxiyaa jedhamee akka waamamu barreedha. Herga maal taane? Herga du'a oolle. Herga duuni nurra darbe. Hallelujah. Herga du'aan nyaatamuu oolle. Herga du'atti kennamuu oolle. Herga oolchuu Waaqayyo argine biyyichi maal akka ta'e beekne. Maaloo namoota tokko tokko fan ergaa qaban. Biyyi keessa jiraattan hadhaa kan sinitti ta'e. Biyyi isin keessa jiraattan dukkana kan sinitti ta'e. Biyyi isin keessa jiraattan boo'icha kan sinitti ta'e. Biyyi isin keessa jiraattan abdii kutannaa kan sinitti ta'e. Afurri Waaqayyo akkas naan jedha. Amma garuu waan haaraa argitu jedha Waaqayyo. Amma garuu waan dinqii argitu jedha Waaqayyo. Oh hallelujah. Amma garuu wanta argitan hin beekne argitu biyyum jirtan sana keessa. Amma obbartu. Harka Waaqayyo bartu. Humna Waaqayyo bartu. Oolchuu Waaqayyo bartu. Gargaarsa Waaqayyo bartu. Waan Waaqayyo sini hojjetu bartu ammaan booda. Maqaa Yesuus Kiristoosiin gurri kana dhaga'u waan haaraa argi biyyum jiraattu keessatti. Biyyumatti rakkatte sana keessatti waan haaraa argi. Biyyuma abdiitti kutte sana keessatti waan haaraa argi. Biyyumnatti dukkanaa'e jette sana keessatti waan haaraa argi maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin. Kanaaf walumaa galaddoo kana ennaa jedhu biyyi Malaaxiyaa jedhamtu kun biyya akkamiiti yoo jenne biyya qorrituudha. Biyya qorraan beekamti. Biyya galaanarraati waan ta'eef yookiin immoo roobni waan baay'atuuf
biyya baay'ee qorru waan ta'eef namoonni achi jedha Phaawulos jaalala guddaa nutti argisiisanii garuu jedha ibidda bobeessanii akka qorri sun nutti jijjiiramuuf jedhanii gaafa jedhu Phaawulos namni Waaqayyoo nama hojii jaallatu namni Waaqayyo kun ergamaa kana kan adda isa godhu baay'ee nama hojiitti cimaa ta'e yookiin immoo tajaajilaa dhibaa miti. Ani wangeelan hojjedha waan biraan hojjedhu hin jedhu. Ani wangeelan hojjedha ulfinan barbaadan jedhu. Ani wangeelan hojjedha kabajan barbaadan jedhu. Ani wangeelan hojjedha gaardiin barbaadan jedhu. Ani wangeelan hojjedha lamni nan tuqin hin jedhu. Ani wangeelan hojjedha namni nan tuqin hin jedhu. Iddoo deemu hundumaatti nama gad buuse. Ila dhaggeeffadhaa. Nama of kennedha. Hallelujah. Amma bara nuti keessa jirru kana ton xinnoo ishii kaasuu barbaade namoonni hojjettoota Waaqayyoo ta'an baay'een isaanii namni isaanitti akka bu'u barbaadan namni maqaa isaanii akka tuqu barbaadan namni akka isaan arrabsu barbaadan namni akka isaan waa jedhu barbaadan maaliif yoo danda'an bitaan mirgaan waa kaawwatanii deemu yoo danda'an lafti hin tuqu yoo barbaadan immoo waa baay'eedhaan olof inni kun garuu Phaawulos nama akkasii miti mee dhaggeeffadhaa. Amma tajaajila bara kanatti otoo isinii kaasee urraa jechuun qoraan guureetoo deeme amma namni kun baay'ee Yesuusin salphadheera badeeradha. Namoonni suu maal inni qoraan baatee deemaa namni kun garuu saba kanaaf fakkeenya ta'uudhaaf dhaqee hanxaxee ammaaree fideetu qoraanichatti yookiin immoo qoraan fidee dhufee ibiddatti gaafa dabalu waa keessa dhokate maal keessa isan nammaare keessa abeet harka Waaqayyo hergaan qaba. Maqaa Yesuus nama Naazreetiin eebba ati ammarrette keessa summii gale ajjeeseera. Isati hiixattee qabatte gidduu otoo hin beekne summii gara akkaawuntii kee gale summii gara kiisii kee gale summii gara jireenya kee gale ajjeeseera si keessa maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin. Ajjeeseera summii gaa'ila kee keessa gale ajjeeseera summii mana kee keessa gale ajjeeseera summii mana kee keessa gale ammas nan dubbadhaan nama tokkotti hojii kee keessa summii gale taayitaa kee keessa summii gale summii hammeenyaa summii badii summii du'aa haxaa'ee baaseera mana keetii. Namni Waaqayyo hanxaxii yookiin qoraan ammaaree gaafa ibiddatti naqu boofti dhokatee summii baate keessa jira. Migarmaachuun agar tanaadaa fi ibaab ba'inchatu mahakkalal tanaadaa fi ibaab summii kan qabu boofichi nama Waaqayyo ciniine harkasa ciniinuu qofaton taane summiin bofaa sun nama Waaqayyo keessa gale maaltu summiin bofaa akka biyya Malaaxiyaa kanatti namni bofti idde ooluu hin danda'u. Oddoo kana ragaa isinii ba'a macam qorichi Abashaa isaan jedhanis hin jiru wanti bofarra nama oolchu hin jiru namni bofni idde du'eedhumatti beekama bakka. Sammuun namoota biyya Malaaxiyaa bofti nama idde taanaan du'eeraan beeku. Biyya ati jirtutti hiddamee kan hin fayyine jiraata. Hiddamee kan achitti hafu jiraata. Rakkinni, dhiphinni, dhukkubni wanti garaagaraa namoota itti hambise ati garuu isaanum gidduutti dhaabbattee hafta humna dhiiga olichaati. Biyya Malaaxiyaa kanatti namni bofaan hiddameen oolu. Jarri Waaqa caala bofa sodaatu. Abeet hafuura qulqullu. Bofa caala hijji isaanii maalirra jira? Haaleluyyaa. Waaqa caala bofarra jira hijji isaanii. Bofa sodaatu baay'ee. Bofa sodaatu baay'ee. Bofti nama idde taanaan namni hin bahu waan ta'eef har'as namoonni baay'ee waan nama ajjeesu gaafa dhufu barbaay'ee sodaatu. Waaqni sin ajjeesa too jedhee hin ajjeesu malee Waaqa caala waan nama ajjeesu sodaata namni. Iddoo kanatti baay'ee bofa sodaatu. Nama Waaqayyoon akkas jedhan amma lafa dha'ee du'aa jedhanii walitti dhaabbatanii hin isusu. Namni Waaqayyo garuu humni Waaqayyo keessa isaatii guutaa deema. Namni Waaqayyo achirra dhaabbatee boru mootii Roomaa duratti qorumsi biraa jira isa Waaqayyo na dabarsa jedha namni Waaqayyo. Hello. Waa'ee bofni hiddamuu miti. Waa'ee summiin keessa jiraachuu miti. Namni Waaqayyo mul'ata argaa jira. Borummoo mootii bira nageessa kan Waaqni Israa'el jedhe. Hallelujah. An amma kan bofaan ni bu'edhe. Amma kan summii bofaa keessatti baatee dubar.
Sina Jesus yo basa male maka Jesus in summich. Sila tam male sina Jesus summich. Annan dubbadha namotum sila tan giddutti waaqayyo foonif dhiiga keeyyuu bareechaa deema. Waaqayyo saanum duratti mataa kee ol qabaa deema. Waaqayyo saanum duratti si kabajaa deema. Waaqayyo saanum duratti waan caalutti si butaa deema. Hindu dhaabbatanii eegu hinni garuu hafuura waaqayyoon guutama. Ayyaana waaqayyoon guutama. Mo'ichaan guutama. Boru waan caaluttan si qa'e. Boru waan caaluttan si qa'e. Wiila baha seere leve hene messia. Boru waan caaluttan si qa'e.